gara lixaa ilaalle gara gujii kanas maaree ilaalle wantoota jiru bubbuleera wanta nuti hundi keenya beenu garuummoo callisne ilaalaa jirru jechuudha waan callisee ilaalamu hin turre. Garuu hayyoota keenya dhageenye maal dubbiin kun akkamii xiqqaatu akka ogummaa keetii waanta gochuu dandeessa mormitee dura dhaabbachuu dandeessa. Garuummoo jarri kun jara keenyaa maqaa keenyaan achi jiru biyya hin jeeknu biyya ijaarraa waan jiru irraa gorsa isaanii irraa gorsa majuu hafaa irraa callisnee ilaalaa turre jechuudha. Kanaaf waanta ta'e kanaan miidhaa jara saniitiifis boocha isaanii imimmaan isaaniitu kana fidee jedhee tayyaadha. Osoo isaan amma wanti kun dhufuun gaariidha booroo malee hin calalu kana booda garuu. Dogora xixiqqoo kana qofa miti dhiiga ilmaan keenyaa gumaa ilmaan keenyaa haga baafachuutti deebi'uudhaan dudduubatti deebi'u ilaalcha jedhuun qabaa. Biyya ijaaruun gaariidha biyyi keenya kan jeeqamu hin feenu garuummoo jaamti malee saree jalli kan mammaaksaa jedhamtu jira. Kanaaf imimmaan jara lixa jiru jara gujii jiru ilaalee rabbiin motoroma marsaa kanaaf ammallee kaasee jira. Bu'aan isaa akka inni gaarii ta'u abdiin qaba. Kadhaan ayyaantota Oromoo gateen hungatu rabbi waan gaariitti walitti nama fidu waan gaarii nama dhageessu. Garuu naannoo amma Gujiif Boorana karaa Wallaggaa yoo deemte Oromoon guutuun waan beekonatti hin fakkaatu komaand poostiin itti labsamee sa'aatii 6 akka biyya kanaa kajaan namni sosso'uu hin danda'u. Mana namaa lama jidduu girnoofiin ta'aniiti. Ijoolleen daa'imni ala taphachuu hin dandeessu kana haasaan osoo hin taane achiin dhaqee argee jechuun achiin ture. Magaalaa keessa waan artistoota taanee fi hojii takka takka waraabna jenneef waraqaa gariis waajjira garaagaraa irraa fudhannee ni qabna. Garsiisaatti deemnee waan nyaannu bitannee galla. Ilmi namaa gabbee hin danda'u. Ilmi namaa gabbee waa bitachuu hin danda'u. Beelaanis dhumaa jiru. Kana waliin jiru akka uummata achi galu uummata Oromooti qaama keenya Oromoota jechuudha. Barataan yuunivarsiitii achi keessa jiru amma naqamtee yeroo turre hedduun isaanii baqatanii as keessatti warra dhokatee taa'u jira warra barbaadamu. Yoo xiqqaate magaalaa takka takka keessatti nama 5 guyyatti du'a. Kana hunda asoosarraan kaasee ilaa achi geenyutti Wallagga yoo xiqqaate biyyoota 7-8 keessa deemnee agarra jechuudha 7-2 teenye. Kanaaf. Namoonni naannoo san hin jirre gamana jiru quban qabu. Yoo roorroo naannoo sanii xiqqoo namni dubbate dhaaba biraa maqaa dhoo isaan ijoo sanirraa haasawaan jiru waan gama dhaabaatiin dhubuu fi mootummaa wajji wal lolu diilii gochuu qabu. Suni maali wanni reefu jenne yoo namni nama walitti araarsuun nagaa buusuun biyya biraatti akkatti faarfame kan biyya saamaa dadhabee kaniin jiru kana. Kana soolvii yoo godhu hin dandeenye kan biraatiin maaf waamamte rakkoo mana kiyyaa osoo hin qulqulleessine wanni hin jiru tokko kan. Garuu wanni amma jechuu jiru akka namaatti akka hawaasatti akka Oromootti namoota wantoota kanarraa quban qabne jechuudha. Namoota warra kana hundarraa walaba ta'etu dhumaa jira biyya san keessatti. So Oromoo wanni hubachuu qabu kuni waan nu laallatu uummata keenyaa dhumaa jira. Just because naannoo san ta'aniif abalu jechuu miti waan jiru hubatuu qabu. Ani waaniin argeef waa hedduun hubadhe gara Booranaa hin dheeyne kanuma jeen yaadaa jechuudha. Kanaaf Oromoon waan asii piriich godhanii miidiyaa garaagaraa fi waa warri kun haasoo dhageessee uummata sii kan waliin rakkoo keessa dabartee bilisummaa aarraan tana ni dhufti jenne waliin dhandhamuu qabna jennee yaadnu yeroo ofii keessaa baheetti fakkaate akka saba isaan daganne qabsoo isaa itti fufuu qaba. Komaand poostiin uummata Oromoo irratti labsame ka'uu qaba. Nama dhimma rakkoo sanii walii qaban takka seeraan takka akka fedhanitti wal haa gaafatan malee uummanni doorsifamuu qabu. Fuula kenneef Oromoon fuula kenneef irraa caljeeti namni keenya miidhamaa jira. Turee wanti kuni kanaas. Maatiin koo akka jirutti lixa jiranii lixa irratti wanta taa'aa jiru hundumti keenya beenna garuu akka callisnu kan nu godhe tokko isaa jechuudha. Jawaaruma mataa isaatti kan nu callisnu kan godhe. Maaliif callisame anaaf gaaffii ture jechuudha. Keessatti dhaadhaa ture jechuudha. Garuummoo. Yaada isaan dhiyeessanii ittiin nu gorsanii dhiisaa jechaa turan waan amansiisaadha jarri kun jara keenya Oromoodha jenneeti garuu ammarra gaafan taa yaadu Oromummaa taate gobanaan daancettiis Oromoodha. Hararra kun ta'umsaa gam tokkoon waan baay'ee nama gaddisiisu gam tokkoon immoo imimmaan jara saniitiif uummanni mana manatti beelaa jira waan lixa jiru waan gujii jiru hundumti keenya beennaa jechuudha.
kun maal fun dubbatamina garra callisame naga biitti maaf jechaa jirre naga waan maga barbaachaa jechu ayyoota dhageenye jechu callisaa dhiisa alagaanottin kolfunni waan jamurraa jechu agaama garummoo isaan akkamittin yaadanii kan gochaa jiru isaan akkamitti kana gochaa jiru ummati wallaggatti rakkachaa jiru lixatti rakkachaa jiru gujijjiitti kana taa'aa jiru takka muummichi ministeeraas ta'e warri kaan dubbatanii beeku takka ummata keenya miti foon keenya miti maal nuti hin dhagaamin kan nuyi juwaarii mararfannee kaleessa waan ta'e dhufee dhufu dura duunee neemoonni waan nuyi isa bira dhufneef isa dhabnaan bannee qabsoo kana akka nu gabrummaa keessatti hin dhufne nama tokko kan nuti qabnu jenneeti. Kun hundi dharraa bilisummaadhaaf nama dhabu tokko tokko bilisummaa nu barbaannu bilisummaa kanaan argachuudhaaf nama kana yoo dhabne hagam dudduubatti deebinaa dhoon namni kun nuuf qaroo keenyaa ija keenya inneeti soo bilisummaa barbaannaa jechuudha rakkoon jiru rakkoo isatti dhufe kana qofaa miti uummati dararamaa jira du'aa jira uummati keenya har'as ajjeefamee du'aa jira jechuudha har'as jarreen kun osoo aangootti hin dhufin uummata wajjin uummata duratti waan isaan haasaa turan buusaan seenaa turan. Gam tokko na waan hin jiru hin qabu humna ittiin jara itti wanni godhus hin qabu garuu ayyaana oromoo qaba ayyaana oromoo lafeen qeerroowwan dhiiga qulqulluu bilisummaa saba kanaatiif tokkummaa saba kanaatiif dhangala'e lafeen gootawwan ijoollee ilmaan qeerroodha ilmaan oromoodha lafeen qeerroodha isin awaraanuman jedha waan biraan jedhu inni dhugaan waaqi dhugaa irra naansuman jedha wanti bira waan hin jiru hin qabu.